Koloneel Gammachuu Ayyaanaa Qondaala Adda Bilisummaa Oromoo gaaffii deebii kanaaf waan hayyamamtaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee Ameerikaan isin galateeffadha. Galatan nabiina. Koloneel yeroo baay'ee ija namootaa irraa maqtanii turtan. Eessa turtanii deebitan? Egaa waggaa tokko mana hidhaan ture. Waggaa tokko guyyaan muraasni yeroo irra tun ba'e mana hidhaati dheengadda. Kana. Amma mana murtiitu bilisa isin baase? Xalaa mana murtiitu dhufee naan jedhan Qilintoo. Akkasitti waamaniidhuma bahii naan jedhan. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa akka gaafa hidhaa seenuu hin jiru har'a. Yoo hagamta ulfaatina keessan keejii keessan beektanii gaafas? Kiiloo 70 jaan ture. Amma 52. Akkas. Kiiloo 25 hidhattani? Maaltu ta'aatiin ture? Fuulli keessanillee hin gurraachoftanii hin huqqattan. Fuulli keessan maal jijjiiramni isinirra mul'ate kun? Gaafa duraa sana xiqqoo mana dukkanaa keessatti baatii tokko qofaatti na hidhan. Lafichi firaashis hin qabu. Akka Jaanuwaarii keessa baay'ee qorra. Qabbana guddaatu jira. Mana murtiitti iyyadhee biiftuun agarsiisaa jedhee daanyaan suni kun dhimma bulchiinsa poolisiitti nun ilaaluudhe. Dhumarratti otuman ani mana sana keessa jiru dhufanii mana sana diiguu jalqaban. Eessa jechuudha? As maayikalaawii cinaatti ka ijaarratan sana. Manni sin firaashii tokko qofa buusa. Foddaan qabu, sagaleen homtuun dhaga'amu, biiftuun hin argu. Maatii nama hin quunnamsiisanii dhufanii mana irratti diiguu jalqabanii maaltu taa'e jennaani pirezidaantiin mana murtii federaalaa adde eenyu jedhamti Ma'aazaa eenyu jedhamti. Isheetu akkamitti ilmi namaa kana keessa jiraata diigaa nuun jette mana 4 kilaasii 4 nama tokkoof tolchaa yoo kana dadhabdan immoo hunduma isaa diigaa nuun jette jedhanii achi na baasanii hidhamtoota warra biraatti na dabalan. Maali sababni sadarkaa sanitti qaamni keessan hidhachuu fuulli keessan akkas gurraacha'uu? Jireenyi isaa egaa ijoolleen baadiyyaa Dalloo Mannaarraa, Dirree Dawaarraa, Gujiirraa, Booranarraa, Beegii, asii jaldufa irraa ijoollee qotee bulaa gaafa qabaman ijoollee umurii waggaa 18-19 nuti amma 43 turre Qilintoo namni isaan gaafatu tokkoyyuu hin jiru. Maatiin isaanii dhufuuyyuu hin danda'anii Finfinnee dhufaniyyuu warra galuu danda'u miti. Buufata poolisii sanatti nyaati gahaan hin jiru. Amma dhawayya erga Qilintoo dhaqnee erga baatii 3 as malee. Egaa namni hiree kanaan dura hojiitiinis namaan wal baruutiinis anumaan gaafata. Ijoolleen dargaggoon hin beelofti. Akka kiyya miti beekte namni akkuma humna qabu ati amma dargaggeessa miti ni beekta kana akkuma humna qabu nyaatallee guddaa isa barbaachisa. Nyaati hin jiru buufata poolisii kana. Nyaati isaanii baay'ee xiqqaa. Waa xiqqoo tokko namatti kennu kaan anuma anaaf dhufu qooddannaa jechuudha. Kaanuma dhibeen biraatiin jiru. Nyaataa dhugaatii dhabuu bakka ciisaa. Garuu dararaa fi torchii waan garaagaraa hin jiru takka. Sodaachisuun jira. Mana dukkanaa keessatti nama hidhuun jira. Manichi silumaayyuu manichuu ka ijaaramee fi waan mana sanaa qoradheera arganachi galee. Waan nama sana keessattidhaan asii ol samii qofa kaaree meetiriidhaan samii asii ol argita. Balbala torbatu sitti cufama yeroo torba. Mana erguma namatti dabalameeyyuu iskeer kaaree meetirii 24 keessa 17 taanee ciifna. Namni hundu akkasuma waan nyaataa achumatti nyaannaa waan ciisaa achi sagaleen alaa keessatti malee keessaa alatti hin dhaga'amu. Yoo barbaadan dijitaalii namatti cufuu balbalichi. Waan kana gaafan qoradhu waan kana Saawuz Afrikaa dhaqanii diizaayinii isaa fidan. Akkatti bara apartaayidii warri adii gurraacha hiraarsan. Baay'ee nama jibbisiisa manni sun akkamitti akka inni ijaarame. Mannumti haarooni. Manni haaraa waggaa 5 ijaareef erga ijaaramee jedhan. Saawuz Afrikaa dhaqanii kan waggaa 50-60 dura ijaarame. Warri adii gurraacha itti hiraarsan sagaleen isaan dhaga'amu. Otu waan fedhe ta'ee sagaleen kee alatti hin dhaga'amu. Poolisiin dhufee balbala yoo dhaabbate aan itti haasoftu hin dhaga'u isatti aansaa dhageessa. Sagaleen humtuu keessaa gadi hin bu'u. Kanaaf manichi baay'ee fokkisaadha. Kanarraan immooyyuu saba hundatu jira achi keessa. Miseensota aben jedhamanii ka hidhaman jiru. Miseensota arbanyoch Gimboo 7 duraanii ka hidhaman jiru. Isaan alaabaa isaanii qabachuun eeyyamamaafi. Amaaraa taarikitti Taaddasaa ka jedhu tiishertii isaanii armaa isaanii qabu uffatu. Arbanyoch Gimboo 7 ka jedhamu uffatu. Nuti tiishertii abaa uffanna.
Tiishartii abaa'oo kana uffachuu baay'ee jibbu poolisoonni achi jiran maaliif akka ta'e naan galu. Anaaf micaan xiqqaan tokko jira Amaani'eel Beekkataa jedhu kana duras Qilinxoodhuma ture. Waamanii nu sodaachisan yeroo adda addaatti. Warri tikaa nu rakkisanii jarri kun quufanii tarkaanfii irratti fudhachuu diddanii jedhanii waan akkasii yaalanii isa walitti himne egaa. Waan haaraan hin jiru isinis beektu nus beekna. Nuti maaksimaam seeratti dhimma baana. Seera cabsuu keessan seeraan ala hidhamuu keenyadha mormina. Namatti hin buunu namni nu himatu hin jiru. Nama waliin jiraannaa as keessa poolisiin tokko namni nu eegu nu himatu hin jiru. Isa darbee dhufu immoo waan hundaa waanuma fedhe amma eegalaa fudhachuuf qophiidha nuti jenna yeroo adda addaan waaman egaa gurbaa kana waliin waan akkasii malee waan reebichaa waan maalii hin argina. Hamma hidhamtanii aangawoota mootummaatiin wal argitanii beektu? Wal argine hin beeku. Poolisootu. Muummee ministeera Abiyyiin fa'aa wal argee ture waan jedhamtu jira. Erganii Qilinxoo dhaqee. Ergan Qilinxoo dhaqee baatii tokko dura ufuma isaa ergee na waamsisee waajjira isaatti haasofne. Eenyu? Dr. Abiy Ahmed. Egaa maaliif akka ani hidhame ani dhagee natti himee fi kan poolisoonni naan jedhanii ciruma waliin argatu. Maaltu wal faalmeessa? Haninni jedhe amma sittin himu. Isa waliin haasa'uu na feesisa. Baay'ee nama rifachiisa. Oduu akkasiitti dhagayeeti biyya hooggana yoo ta'e. Baay'ee nama sodaachisa. Biyyi akkanatti hoogganamti ta'e. Yoo egaa kana qulqullummaadhumaan dhugaasaa natti hime jedheen amanan. Kanaan alii isaaf rabbitu qofa beeka. Isa natti hime kanadha taanaan akkamitti biyya kana bulchaa nama yaaddessaa jechuudha. Waan dhimma nama tokko irratti hiyyeessa miseensa adda bilisummaa Oromoo karaa kanarra miilaan deemaa oolu na argaa oolan. Ergan gaafan biyya kana dhufe makiinaadhaanis miilaanis na hordofan. Maaliif akka na hordofan hin beeku. Bara wayyaanis gaafa biyya kana akkasumatti hin jiraan. Bilbileefaa hime narraa kaasaa. Narraa kaasaa ani bakka barbaadanitti dhufeen gabaasa guyyaa guyyaan hordoffii kana narraa kaasaa jedhee. Kanaafi na argu na beeku waan ni dhokate homtuun jiru hannama miskiina akka kiyyaa kana hagana dogoggoran waan ni baay'ee komplikeetir ta'e otu dhufe akkam godhu jarri kuni nan yaadda'ee nan sodaadhe ammallee na sodaachisa waan biyya kana. Dr. Abiyyiin kanaan dura qaamaan wal beektu? Waliin guddanne qaamaan wal beekna. Eessatti waliin turtan? Irra guddaa waliin jiraanne lola baadimmee irratti. Bakkuman ani bakka ajaja kiyyaa hojiin keenya walitti dhufu inni opereeterii reediyooti. Ani ajajaa makaanaayizdiin ture garuu bakki keessuma keenyaa tokko. Waliin oollaa waamne wal ergannaa umuriin isa tun irra xiqqaadha. Akkasitti waliin jiraan. Amma walumaa gala turtiin keessan amma gama waggaa tokko jala hidhaa keessa turtan kuni isinuma hidhuu barbaadaniiti moo waan yaadan wahii waa yaadanii dogoggoraniiti jettanii yaaddu? Jibbinsa adda bilisummaa Oromoo irraa qaban. Ejjennoon kiyya beekama. Waraana bilisummaa Oromoo irratti lola labsan. Lammaatti meera. Qaamaan yeroo adda addaa deddeebinee haasofneerra. Lola kana eegaltan malee fixuu hin dandeessanii. Bar aniifatiin jedhe lammaatiin. Jaalguutama hawaas waggaa 27 irraa 28 irraa barraaqitti wareegame. Waraanni garuu ammayyuu barraaqi jira. Marroofaa ajjeesuu dandeessu. Abbaa ta'e ajjeesuu danda'u. Waraana xumuruu hin dandeenye kana hin eegaliina. Waliigalteen keenya akka asmaraatii jenne sanatti haa xumuratu. Dhimma kana abaa'oo fi oppiidiyoo irraa baafnee Oromootti haa kenninu. Gaaffiin kun gaaffii Oromooti. Oromoon akka isaaf ta'utti haa furatu.